እዳለብሽ ኢትዮጵያ ህዝብ እዳለብሽ ኢትዮጵያ ህዝብ ላይ ማላገጥም ሪያክት እንደዚህ አክት ማድረግ እንደ ሊያሾ እንደዚህ ምናምን አይቻልም ይሄኔ ነው እኛም ስንሰማ ደንግጠናል ማለት Ashama harka fuudhee jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota hinaantube akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa kooti galata waaqaa baga nagaa fayyaa taatan isiniin jecha har'a immoo qophii xiqqoo takka jechuudha isiniif qabadhee dhufeen jira qophiin kiyyas maali yeroo jettan egaa akkuma argitan jechuudha yeroo amma yeroo dhiyoo kana keessatti waan deemaa jiru jechuudha isinif qabadheen dhufeen jira waa xiqqoo shee dubbachuun barbaada egaa micayyoo waantiyyaa Salamoon jedhamtu namni wallaaleen jiru jechuudha namoota hedduutu gargaarsa taasisee fi yeroo ishiin ABS irratti rakkattee gadi baatee san jechuudha har'a garuu micayyoo sussan keessaa baatee yeroo ishiin har'a zanaa jettee akka barbaaddeetti akka itti toletti jiraachuu eegaltutti wantoota garagaraa jechaanii jiru jechuudha Ega micayyoon tun daa'ima akkuma argaa jirtan jechuudha waan barbaadde hojjechuu waan fedhe sirbuus akka barbaaddetti jiraachuu ni dandeessi jechuudha kana hundumallee maaliif kun ta'a namoonni baay'een maaliif gadi baatee sirbiti maaliif gammachuu ishii arginaa maaliif immoo bakka duraasan hin jiraanne achumatti ishii gargaarra maal gocha gargaarsa keenya jalaa baatidha moo maalumatu akkasitti uummata gubee kana qofatu natti dhagaame jechuudha maaliif jennaan yaa sirbitu yaa taphattu sammuu ishee haa bashannansiistu micayyoon tuni daa'ima yaada carraan ishii godhee ilmoos kennee fi waan hunda godhee malee micayyoon tun nama kaateen quufne nama baratee bakka tokko gahuuf hawwii guddaa qabu jechuudha egaa maaliif kun ta'a maaliif irratti duuludha ammaani kanan dubbadhu maaliif irratti maaliif oo sirbite maal rakkoo qabu hunduu ishee dhiisii ishii daa'ima kana dhiisii jaartii nasirratti ba'ee waan hin taane bakka hin taanetti argamaa hin jiran TikTokii kana jechuudha yoo fayyadamte maal rakkoo qaba yoo sirbite maal rakkoo qaba waan namaan gahin naman arrabsin saban arrabsin malee maal rakkoo qaba yoo taphatte immootu bakka wayititti yeroo dhaggeeffadhu balleessaa qabdii jedhan anini guutuu ABS irra illee dhaggeeffachuu baadhu ijoollee viidiyoo ishee irratti hojjetanirraa waa baay'een naga'e jechuudha maal jedhu yeroo jalqabaa jaalallee hin qaba hin jenne shufeeritu na ulfeessee shufeerarraa hin ulfaa'ee nagatee warri koos nagatee mana namaa keessa daa'ima koo wajjin jiraadha waan akkasii jechuudha anis yeroo xiqqoo dhaggeeffadheen jira jechuudha yeroo sanitti jechuudha micayyoon tun akka maatiin ishiitis gatee kan ishii ulfeessis ishii gatee daa'ima ishii wajjin kophaa rakkattu Muri ishii kanaan yeroo sanitti hundi keenya barreeffamaan isaa ta'u gara Facebookiitiin gara baay'eedhaan argine jechuudha viidiyoo illee irratti hojjennee jirra jechuudha namoonni gargaaranis gargaaranii jiru jechuudha har'a immoo micayyoon tun guddattee waan hundaanuu jijjiiramtee as baatee yeroo ishiin uummatatti mul'attu maaliif mul'atteedha moo maalidha kan natti fakkaatne jechuudha maaliif mul'atteedha na dhibee waa'een uummata keenya moo maaliif gargaarsa keenya jalaa baati micayyoon tun maaf dandeessidha yoo sirbite maal rakkina qaba naman arrabsiisa foon cabsiin malee maal rakkoo qaba gargaaranii uummanni Oromootu akkanatti ishii gargaare uummanni Itoophiyaa jechuu kooti soori uummanni Itoophiyaa lammii sabaaf sablammoonni Itoophiyaa hunduyyuu gargaaranii akkanatti micayyoon tun har'a jiraattee as baatee akkanatti TikTok irratti ishii arguun gammachuu guddaadha jechuudha namaaf osoo beekanii garuu namoonni tokko baay'ee itti aaranii maaliif gadi baatee sirbiti kan jedhu innaa deebisaa ta'ummoo hojii dhuunfadha dura birrii kan walitti qabanii fi EBS suma jira hojiin uummadha hojii mataa kootii waan uummachuu barbaadu birrii na barbaachisaa waan jettee gaafatteefis akkasumas immoo yeroo duraa jaalallee hin qabu jetteeti lammaffaa irratti immoo ammayyuu abbaa daa'ima kootii nan jaaladha abbaa daa'ima kootii wajjin jiraachuun barbaada waan jetteedhaaf jechuudha yeroo sanitti ishiin immoo akka waan gatee deemititti akka waa shifeerii wayiiti jetteetti
akkasi ergasanii immoo yeroo irra deebi'ee interview godhanii abbaa manaa koonan jaaladha wajjin jiraachuu nan barbaada jettee jedhan. Kunis immoo maal rakkoo qaba yeroo jalqaba yeroo duraa san immoo ishiitti fakkaatee yookaan rakkoo san keessaa bahuudhumaaf wanta dhugaa hin ta'in tokko tasa irraa kuttee wanta soba itti makuu dandeesse jechuudha. Namni kamiyyuu yeroo waa haasa'u dhugaa hundi dhugaa naasa'u. Hundi dhugaa naasa'u. Rakkoo keessaa bahuufis immoo yoo sobe laata rakkoo kana keessaa bahuu nan danda'a namni gargaaruu danda'a laata yoon akkana jedhe jechuu tu sammuu namaa dhufa jechuudha. Maaliif rakkoo san keessaa bahuu waan barbaadu. Mucayyoo tana eeyyan dogoggorteerti fakkeenyaaf yoo akkas ta'e dogoggorteerti gorsuu qabu. Yeroo sana akkana jechuu hin qabdu turteeyyuu waan akkanaati akkana jechuu qabda malee jedhanii gorsuu qabu. Ammallee ishiin TikTok irratti baatee miti. TikTok kanarratti waan gaarii akka hojjettu sirba qofa osoo hin ta'in biyya ishii keessa jirti wanta barbaadde TikTok ishiit irratti waan safuun cabsine waan safuu uummataa eegu irratti hojjechuu qabda jedhanii mucayyoo tana jajjabeessuu dha malee guutumaan guututti miidiyaa irra baatee nuurratti hin caffartu maaliif caffarta maaliif sirbita idaan lebbishii Itoophiyaa hizbi idaan lebbishii idaa kifayi ማለት ትንሽ ይከብዳል እንደዚህ ማለት እና እቺ ልጅቷ ብትደሰት ምን ችግር አለ እንትን ምትል ምን ችግር አለ ስንት ሰዎች ነው ይሄ ቲክቶክ ላይ ወጥቶ እንትን ሚሉ ራቁቱ የሚያሳዩ እሷ ጥሩ ነገር እንድትሰራ ምክር ያስፈልጋታል ምክሩ እንጂ ለምን ስድብ ያስፈልጋል ስድብ አይስፈልግም እና ሁንዲ ከኛ ጋርጋሬ ጅራ ያደኒ ሳተው namni shibirna abbatin injiru yerosan harra garushin dogogoru dandeessi nama namni kamiyyuu dogogora arrabsuun qabnu har'a amma daa'ima tana arrabseen yeroo arrabsan yeroo jechan taanetti tuulan kuni akka kootititti barbaachisaa miti jedha dhuga kan mana madaami teessus kan mana of dandeesse teessus maali kan gargaarte san imma arra deebita arrabsita waaqayyoon immoo san jaalata ishii rakkoo keessaa baastee akkanatti har'a fuula ifaa yeroo argitu baay'ee nama gammachiisa jechuudha. Inna idaa ofirraa qabda idaa uummataa idaa Itoophiyaa ofirraa qabda idaa keenya nu kaffali uummata Itoophiyaa irratti sirbuun dandeessu jechuun hin danda'amu. ይሄ የማይሆን ነገር ነው ብዬ አስባለሁ እና ምክር ያስፈልጋታል ከፈለጋችሁ ምከሯት ልጅቷ ገና ሕፃን ናት ገና አይምራዋ ብዙ ነገር አለ አይምራዋ ውስጥ መጫወት መደሰት ትፈልጋለች አሁን እዚህ ስራ ውስጥ ግን ሰው እንትን ይላል ይሳሳታል ከስህተቱ ደግሞ ሰው ያስፈልጋታል ከስህተቱ እንድትማር እንድትመለስ ማረግ ነው እንጂ አራ እንደዚህ አትኝ ኢትዮጵያ ህዝብ ላይ አትጨፍሪ ይዳልብሽ ምናምን ይሄ እኔ አስፈላጊ አይደለም ብዬ ነው እኔ የሚወስነው ማለት ነው እንደዛ ይልሻለው እና እህታችን ምክር ያስፈልጋታል እንጂ ስድብ እኛ ላይ አትጨፍሪ እና ላይ ምን እንድትኝ እና አንፈቅድም ማለት ይሄ ትክክል አይደለም ብዬ ነው እኔ የሚወስነው ማለት ነው አዎ ስተታላት ምከሯት ሁላችሁም ማለት ነው የኢትዮጵያ ህዝብ ማለት ነው ሁላችሁም ብሔረሰብ ምከሯት ጥሩ ስራ እንድትሰራ ቲክቶክ ላይ ጥሩ ነገር እኛ የምንማርበት ነገር እንድትሰራ ማረግ ትችላላችሁ ግን ስድብ እና እሷ እንድትቀመጥ አርፋ ማረግ አትችሉም እንዴ ሰው ናት መደሰት ትፈልጋለች መጫወት ትፈልጋለች ለዛም ሕፃን ናት እና ምክር ነው እንጂ ማስፈልገው እንደዚህ መሳደብ እንትን ማረግ ምንም አይስፈልግም እላችኋለሁ ይቅርታ እኔ ብዙም አልችልም አማርኛ ስለዚህ እህቶቼ እንድትሰሙ ወንድሞቼም ካላችሁ እንድትሰሙ ነው ይሄንን ትንሽ የቀላቀልኩት ማለት ነው አማርኛ ማለቴ ብዙ አልችልም ማለት ነው እና እንደዛ እላችኋለሁ
isin jechuudha warreen afaan kiyyas dhageessan warreen afaan biraatis dhageessan hunduu akka dhagaaniifan hagam beeku itti make jechuudha mijeeyo tana gorsa barbaachisa wanta ishiin hojjechuu yaadduratti jajjabeessuudha fakkeenyaaf waan ishiin dogongora hojjechaa jirtu gorsuu yeroo ammaa kanatti lakki akkas jechuun yeroo duraa sanuu hin balleessite akkana jechuun hin qabdu yoo jedhannis ishiin deebii ho'i kenniti isinii galee deebii qabdi mijeeyoon tun egamoo akka barbaadde yoo taate amma mijeeyoon tun daa'ima gana waa baay'eetu ishii hafa ammaan tanaan cabsineen teechisna jechuun baay'ee ulfaataadha dhugaa dubbachuudhaaf hamma namaa danda'ame tokko nama tokko gorsanii itti himanii gorsisan akka inni fudhatu taasisanii jajjabeessanii hojiin kun sirraan bareedu kanatu sirraa bareeda jechuudha malee taa'ii sin barbaachisu sirbu sin barbaachisu utaalu sin barbaachisu TikTok irra baate jedhi ta'i kaleessa nutu si gargaara ture kanaafu har'allee gargaarsa keenya keessa hin ba'ini nu gomaata ka si gargaarra yoo tirekkatte kanaafu nurratti gadi baate sirbin nurratti ofin argisiisin nurratti akka rakkoo kee keessa baate nutti himin jechuun ulfaata jechuudha hin ulfaata በጣም ይደብራል ሼም ነው እና እናቶች ማለት ነው በተለይ እናቶች ለሷ እናት ብትሆኑ ማለት ነው ምክራት ስልኳም ካላችሁ በአካል መገናኘት ከቻላችሁ ማለት ነው ምክራት እንጂ ምንድነው ስድብ እንደዚህ አትሁኝ የኢትዮጵያ ህዝብ ላይ ሁሉ ኢትዮጵያ ህዝብ እኮ ይጨፍራል ይደሰታል እሷም ሰው ናት ትደሰታለች ትደሰት ምንም ችግር የለም አገዝናት አገዛችሁ ምንም ችግር የለም ፈጣሪ ነው እንደዛ ያረጋት ማለት ነው ያኔ ያለፈ ጊዜ ማለት ነው እሱም ፈተና ነው ፈተናም ደግሞ አልፋለች ለምንድነው እንደዚህ ምክር ያስፈልጋታል እንጂ ሲድብ እሷን እንትን ማሰበር ምንም ይሄ ጥቅም የለም ብዬ ነው ማስበው እና አከሰሲን እንጀዳ ወርዶፍቶ ተኪያ ያምባለስ ዲፈና ጎዳ አፋድለ ተመማከ ማለፍ ጀና ያ ዳጋን ጀሬታ ወር ቪዲዮ ሽራቶ ጀቱ ኩን ነሞታ ጉርጉዳዳ ነሞታ ኢሺ ደፋዳ ተው ደንዳን ጓዱባችሁ ነሞታ ቦሌቲ አንገፋ ኢሺ ጎርሱ ደንዳንቱ ኑረት ያስባቴን ጨፈረኒ ኢትዮጵያ ህዝቤኒ ኢዳ ስራ ቀባ ኢዳ ከፈሊ ዱረ ጀቹን ማለፍ በርባች ስማረኮ በዱረ ጃለነ ጋርጋር ምቲ ወደን ያስጋስናት ወደን ሁሉም ነገር ያደረግናላት አሁን ግን ክፈይ ማለት ትንሽ ይከብዳል እና እንደዛ አላችኋለሁ አከሲስን እንጀራ ኡመታ ጎጃላታሞ ፊ ከበጀሞ yombales difamana goda micayontun akkanatti fakkaatutti afaan isaaniiti nutti asabaatu male oromoodha oromoos taatimo sabab sallamin hundi isaanitu gargaarani jiran akka sabab sallamin jechuun beera sabu hundun gargaarani jiru kanaaf erga gargaarani booda namni tokko erga guddate gargaarani bakka san yoo khaasan nutu achi si khaase nutu akkana si godhe nurratti sirbuun qabdu uddu akkana nurratti raasuun qabdu minaamin jedhani namoonni gurguddaa yoo irratti micayotan irratti viidiyoo hojjetan isaanii fu sheemi guddaadha duwwaasaniin jedha micayootana arra yoo shin dogoggorte gorsu lakki hojii TikTok irratti hojjettu hojiin akkana sinawwaata hojii sirbaa sinawwaata hojiin utaaluu sinawwaata wantoota gaggaarii rakkattoota kee akka gizee ati duraanii sanita yeroo duraan turte sanitti warra jiran gargaaru beela baasu daa'imman guddisuu soo ta'e wantoota gaggaarii TikTok ishiit irratti hojjechuu qabdu itti himanii wanta gaarii akka dhaloota barsiistu gochuudha malee yookaan immoo waan gaarii isaan irraa baratte ishinis waan gaarii san akka gadi baastu gochuudha malee har'a arrabsanii nurratti sirbuun dandeessu akkana nu gochuun dandeessu idaa qabdaa idaa khaffali jechuun kunin ulfaata ishiin immoo mirga qabdi gaafillee gaafachuu gazzaba yeroo san uummanni walitti guureefi naa kennaa ittiin nan hojjedha ammoof danda'ee jira ittiin nan hojjetadhee hojjijjiira daa'imatti yes nan guddifadha yoo jette mirga qabdi jechuudha mirga qabdi garuu immoo ummanni faana ta'uu barbaachisa namni shi faana jiraachuu barbaachisa warroota EBS san keessayyuu yeroo sanis EBS dha kan ummatatti dhiyeesse ummanni akka gargaaru godhe isaan keessas namni bira jiraachuun barbaachisaadha
እና ህሙደምተ ቀበጥ ምን አትበይ ምን አትበይ ማለት ሸም ነው ኢሳን ልጅ ትጫወት በቃ ትደሰት ምን ነው ይዋች ተፍተ ማል አርገና በከ ድራሳ ነው ሶጅራተ ማል አርገና ነው ሐረሽን ገመዱ እሺት ሁንዱ ገመደ ገሩ ቶኮ ቦ ከን ወኒን መታ ኢሳኒ ጉተ ጀቹን ዳሪ መታ ኢሳኒ ጉተ ወኒን ታኔ ወር ያዳን ጀቹን ወር ቢሄ ማል ጀዱን ኮሜንት ሲጀረ ደመኒ ጋላውሽ ማለት ነው ጀዱን ስርባ እሺ ስርባ ፋን ኦሮሞ ስርበናን በኮሜንት ማለት እንደዛ ማለት ለምን አስፈለገ ሰውናት በቃ ሰውናት ምንም ብታረክ ሰውናት እና ብትጫወትም ሰውናት እንትን ምትለው ሰውናት ሁሉም ነገር በጎም ነገር ጥሩ ያልሆነ ነገርም ማትሰራ ከሆነ ሰውናን እኛ ሁላችንም ማለት ነው ጋላሆሽ ጋላ ማሊ ኮሜንት አስረዱ ጋላ ምን አስፈለገ ሰውናት በቃ ያልሆነ ነገር አታውሩ በኮሜንት በቃ ያልሆነ ነገር አታውሩ ገና ይጻልጅ እሷ ማለት አሁንም ገና ብዙ ነገር ይጠብቃታል ገና ታድጋለች ይሄ ትንሽ ነው ገና ታድጋለች ገና ብዙ ነገር ይጠብቃታል ለምንድን ነው ይሄ ሁሉ ግን እኔ እኮ ይገርመኛል እና የወንድ ቆንቆረ ዲፈመና ጎዳ ነጋና ቱርቲ ጋር ሲኒፋታው ይቅርታ አላችኋለሁ ከፋችሁ ማለት ነው እኔ የማቆ ነገር ነው ማወራ ይቅርታ አላችኋለሁ ካስከፋችሁ ማለት ነው እንደዛ አላችሁ ሰው አትሳደቡ